tajaajiltoonni yeroo dhuga ba'umsaaf ba'an, wangeela labsuuf yeroo ba'an baay'inaan ergaa isaanii qofa irrattidha kan isaan xiyyeeffatan. Wangeela qabatanii deeman akkasumas dubbii dubbatan sana haala ittiin dhugaa ba'an sana irrattidha kan isaan xiyyeeffatanii. Haa ta'u malee wantoonni yaada keessa galfamuu qaban tokko tokko immoo akka jiran kallattii kanaan barsiisuu barbaanneetu bifa kanaan qindeessine. Keessumaayyuu namoota araada garaa garaa keessa jiran wangeela yommuu ittiin geenyu baay'ee of eeggannoo gochuun xiyyeeffannoo barbaachisaa ta'e gochuun barbaachisaadha. Sababni isaa biyyi lafaa gooftaa ta'e isaan irratti mo'ee jira. Seexanni isaan irratti mo'ee jira. Kana malees immoo araanni gooftaa guddaa humna seexanaa wajjin wal gituudha. Jireenya namaa bituu danda'a. Jireenya namaa qabuu danda'a. So namoota araada garaa garaa keessa jiraniif xiyyeeffannoo addaa kennuufiin baay'ee barbaachisaadha. Araada yeroo isin hin jennu gaa fakkeenyaaf amma diraamaa keenya keessatti dhugaatiidha kan nuti isinitti agarsiisne baay'inaan ba'ee waa mul'atudha. Garuu araada gosa garaa garaatu jira. Araadni xuuxuu jira, araadni qaamuu jira, araadni dhuguu jira. Akkasumas miidiyaalee hawaasaa garaa garaatiin namoonni araada ittiin qabaman jiru. Akkasumas fiilmii irratti kubbaa ilaaluudhaan namoonni araada qabaman jiru. Kana qofa miti ejjaa kan danuutu jira. Araada gosa garaa garaatu jira. Araada gosa akkasiitiin namoonni qabaman baay'een jaallatanii barbaadanii dhuguu yookaan araada sanaan qabamuu barbaadanii otoo hin ta'an yeroo ta'e tokko otoo hin beekin araada sana keessa galaniiru. Keessaa ba'uu garuu ni barbaadu. Garuu humna ittiin ba'an hin qaban. Namoota akkanaa maaltu barbaachisa yoo jennu humna kadhataa guddaatu barbaachisa. Humna seexanaa jalaa ba'uudhaafis araada akkasii jalaa ba'uudhaafis yeroo baay'ee seexana maqaa yesuusiin ifatame yoo jenne ni ifatama. Araadni akka kanaa garuu akka salphaatti hin gadhiisu waan ta'eef kadhata humna qabu barbaachisa jechuudha. Fakkeenyaaf namni maaliif gara araadatti galaa? Namni maaliif dhuguu keessa gala yoo jenne waan baay'ee kaasuu dandeenya. Ana fakkeenyaaf akka fakkeenyaatti yoon isin kaasu yeroon digirii koo lammaffaa baradhu barsiisaan keenya piroojektii tokko nuuf kenneetu ture. Koorsii istiraateejii foormuleeshin jedhu irrattidha kan nuti barannu. Piroojektii kana hojjechuudhaafi gara alkool faabrikaa tokkoon dhaqee jechuudha. Gara indaastirii alkoolii tokkoon dhaqee interviiwuun godhe. Siwoota analiisisii hojjanna. Strength, weakness, opportunity, threat waan jedhu irratti hojjanna. Gaaffin gaafataa ture manaajera sana jechuudha. Hunda isaa ergan gaafadhee deebi'ee threat irra yeroo ga'u inflationiin yookaan qaala'insi jireenyaa kaampaanii keessan kanaaf, oomisha keessan kanaaf opportunity dha moo threat dha? Waan carraa gaarii dha moo challenge dha jedheen gaafadhee inflationiin yookaan qaala'insi jireenyaa nuuf opportunity dha jedhe. Waan baay'ee gaarii dha jedhe. Yeroo gaaffii kana gaafadhu waan nan gaafadheef hin qaba. Yeroo gara biraa koorsii biraa keessatti barsiisaan tokko waan tokko dubbateera doktorri keenya. Maal kaasu isinitti fakkaata? Waa'ee hiriyaa isaatii kaasetu ture. Hiriyaan isaa konkolaataa bitachuu barbaade jedhe. Hojjetaa mootummaa birrii seevii gochuu barbaade. Yeroo konkolaataa bituu barbaadu gatiin konkolaataa birrii 200,000 ture. Qarshii seev gochaatu ji'a gara ji'aa waggaa gara waggaatti birrii kuusataa yommuu dhufu yeroo birriin isaa 300,000 ga'uufitti konkolaataan birrii 600,000 ga'e. Haareetu waan bituu dhabbee sana dhiisee dhuguus illee waan biraa biraa keessallee wantoota xiqqoo kaayyoo isaa hin madaalle gochuu keessa gale jechuudha. Kanaan wajjin wal qabsiisee namoonni machaa'anii karaa daariitti kukkufan kun baay'een isaanii waan machaa'uu barbaadan isinitti fakkaata. Baay'een isaanii siyaasni biyyaatti ulfaatee, jiruun itti ulfaatee, jireenyi itti ulfaatee, haarii waan qabaniif waan itti obsan barbaadanitti dhugaatii keessa dhaqu malee otoo karaan walqixxaatee fi kana keessa hin galan jedhee dubbatootti ture. Kun sammuu koo keessa ture. Anis illee daa'imummaa kooti kaasee wantoota kanaan wal fakkaatan wantan quba qabu danuu waan hin qabuuf jechuudha. So gaaffii kana yeroo gaafadhu opportunity danuu jedha. Akkamitti jedhee yeroo gaafadhu yeroo qaala'insi jireenyaa baay'atu namni waan yaada sana bira ga'uudhaaf baay'ee itti ulfaata. Qorama keessa gala, chaalenjii keessa gala. Waa bitachuudhaaf, waa hojjechuudhaaf, waan karoorsa bira akka salphaatti hin ga'u. Saba kanaaf hin jeeqama, hin aara, hin dhiphata. Gaafa haaru, gaafa dhiphatu, gaafa jeeqamu jireenya isaa sana mo'achuu waan dadhabeef aarii isaa keessaa ba'uudha. Waan aarii isaatti irraanfatu, waan gadda isaatti irraanfatu, waan jeequmsa isaatti irraanfatu, waan barbaaduu fi oomisha keenya fayyadamuu jalqaba. Gara oomisha keenya fayyadamuutti dhufaa jedha. Hubadhaa. Sun isaanii fi inkaamii guddaa argamsiisa jechuudha. Oomishti isaanii gabaa akka argatu godha jechuudha. Egaa dhugaa dubbachuudhaaf har'as namoonni sababa garaa garaatiin yeroo itti siqxanii gaafattanii yookaan firri jalaa du'ee yookaan baratanii fixanii waan baratan sanaan hojii dhabuu, milkaa'uu dhabuu, kassaranii, lola keessa galanii jibbamanii wantoota garaa garaatiin
gaafa abdii kutatan namni haarii isaa obsachuuf gara waa ta'e tokko shaakaluu jalqabachuudha. Shaakala sana yeroo irra deddeebi'u araadatti ta'a jechuudha. Sana keessaa ba'uun baay'ee ulfaatadha. Kanaaf namoota akka kanaa wangeelitti buqofa otoo hin taane waaqayyo akka isaan gargaaruuf kadhachuu. Araada sana keessaa waaqayyo butee akka isaan baasu. Isaan qofa otoo hin taane namoota araadaan qabame otoo hin taane nama kamittuyyuu gaafa wangeela lallabnu kadhataan deeggaruu qabna. Wangeela fudhannee otoo hin bahin mana keenyatti kadhannee bahu. Erga wangeelitti himnee immoo wangeelli nuti dubbanne kun jireenya namoota akka jijjiiruuf kadhachuun baay'ee barbaachisaadha. Humni ammeenyaa jireenya nama sanaarra jiru gara gooftaatti akka namni hin dhufne humna isa danqurraa ifataa. Dubbiin nuti dubbannu immoo laphee nama sanaa keessa akka seenu. Dubbiin nuti dubbannu namni kun akka jijjiiramu. Humni qabeessa dhaabuu barbaadu akka rugutamu. Waaqayyo haala qabatamaa namni sun keessa jiru keessaa butee akka isa baasuuf kadhachuun baay'ee barbaachisaadha. Wangeelli kadhataan yoo utubameedha jireenya namootaa fayyisuu kan danda'u. Haala qabatamaa namni keessa jiru keessaa, rakkina keessaa, dhiphina keessaa, iyyummaa keessaa, gadda keessaa, burjaajii keessaa, qabaa seexanaa keessaa bahuu kan danda'u humna kadhataan waan ta'eef namoota akkanaatiif kadhataa wangeelitti himuun baay'ee barbaachisaadha.